Meeriin durumayyuu homaa wanta isaan dhaggeeffatte hin qabdu. Maaliif jennaan gaafa duraa balbala jala dhaabadheen jette. Kaleessa immoo balballi banamaa ture sin dhaggeeffachaan ture jette. Ashama akkam jirtu hordoftoonni lammiif keessummaa marti keessan siniin jechaa lammiif keessummaa subscribe like gochuun na jabeessaa kaa lammiiwwan kiyya siniin jechuu barbaada. Egaa daaniinis bahee ifaanis baaneetoo jiru jechuudha. Sana booda roottaanii daaniidhaanii fiddee dhufteetoo jirti jechuudha. Daaniinis immoo akka jechaa turetti nuti wantoota sana hundumaa kan gochaa turre nurratti qoosaa jiru. Hanga kanaatti maaliifi nu irratti deemuu barbaadan jenneeti malee akka ermeellaan baddee beennee yookiin immoo argineetu miti. Sababni isaas iyyuu Abiraamis egaa akka jechaa turetti numa jedheetu kan inni nu qabsiise. Garuummoo waasii tokkollee hin arganne nu biraayi kan jechaa ture jechuudha. Egaa maaliif jennaan iddoo garaagaraatti isa waamtanii isatti qoosaa wanta turtaniif kan inni sinii geesse jechuudha. Gochaan keessan isa isaan shakkan caalayyuu gochaan keessan gara mana hidhaa yookiin poolis xaabiyaa akka isin galtan sin taasiseetu jira jechuudha. Garuu immoo intalli namaa yookiin immoo ilmoon namaa baddee hanga kanaatti qoosuun keessaniyyuu dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokkodhaan kan nama gaddisiisaa turedha jechuudha. Kan badii namaa fi caba namaa du'a namaa yookiin immoo bakka yeella'uu nama kan barbaadutu wanta gaarii gootanii baga dhoksitanii baga maal taatanii kan isiniin jechaa ture malee namni baay'een garuu maalidhaa fi maal goote kan jedhudha jechuudha. Mucayyoon har'ayyoo ta'eera tana wanti isheen argamte hin jiru. Egaa akka dhahettis Ameerikaa galtes jedhamaa odeeffamaa jira. Akka kiyyatti Ameerikaa galuun piroosesii baay'ee nama barbaachisa. Maaliif nuti gaafa biyya hormaa dhufnuyyuu waan baay'ee nu barbaachisaa wanta tureef jechuudha. Egaa dura jalqabamee yoo jiraateera ta'e bakka gaafuma sana dhokatti ani Abiraamis immoo akkamittiin dhositee deemuu dandeessire kuni anaaf gaaffii dhammayyuu ta'eera taanaan jechuudha. Osoo inni qubaan qabaatiin osoo isatti himee osoo maatii isheetti nagaa hin dhaabbatiin yookiin immoo hin dhaammatiin akkamittiin namni tokko biyya keessaa baha. Maaliyyuu haa ta'u yoolli fageenya illee irra jiraatu ta'e bilbilaan himataa jechuudha namni. Garuu ishiin sana hin goone akka jedhamaa jirutti jechuudha. Gaa'ii isa biraanis immoo baay'ee tokkoon namoonni nagaafachaa kan turtan ni jirtu. Bilbilli koo cufamaa hin turre isaan bira kan ture. Eenyu akka gaarii namaaf yaadu eenyu akka nama hin barbaannes yeroo itti ilaalumsaa yeroo itti qorumsaa ture. Kan egaa inni jedhee dhugaadha ijoolleen babbareeddee baate sababni isaayyuu jechuudha. Roottiyyeen sirriitti hin dhibbinni goote jechuudha. Bifa bifadhaanii hojjattee nyaata kan geessaa fi turte illee jechuudha. Daaniin dubbatee jira. Obboleettii gaariidha. Obboleettii baay'ee cimtuudha jedheetoo jira jechuudha. Roottaan immoo gaa'ii mana hidhaa keessaatti akka nu faana hidhamtuudhaa fi hawwii qabdi turteeyyuu garuu immoo mucaadhaaf jenneeti malee akkamittiin isaan hidhamanii ani baa jettee jedhee jechuudha. Hin jettu kana sababni isaayyuu hin jettu akka Abiraam jedhetti ageenyerra wanta ta'eef jechuudha malee sin faana hidhama namni jedhu hin jiru. Maaliif aabaan illee jedhee namni nama kadhata malee jechuudha. Gaa waan baay'ee jira gaafa namni dhaqee qabamu jechuudha. Waan baay'ee dhabbaan argitan jechuudha. Nama fakkeenyaaf argeera jechuudha. Osoo lakkoo irratti gaafa dhufanii bakka bakkeenni ciisu gottotanii jechuudha. Uffata uffachuu dhoowwanii cannaqanii baasanii yeroo wayiidha jechuudha. Isaanii naggaadheedha. Ala sanadhaan baasanii guyyaa 3 wayii hidhamanii jechuudha. Deemanii gaafachuun illee baadiyyaarra gara magaalaa hin ulfaata jechuudha. Isaan immoo egaa achumaatti wal gaafachaa turanii meeriinis immoo jechuudha. Inni sobum qaddatti sobuma maaluma akka ishiin jechuun roottaan akka ishiin jettettis citi baaftee qabdi roottaan. Ani kana fayyadameeni warra naaf ta'anii fi warra naaf hin taane of jalaa baasee warra naaf ta'an immoo obboloota kooti warran jedhu of biratti hambisee. Kanaafiyyuu waan gaariin fayyadamee kan ishiin jechaatoo jirtu jechuudha. Kana jechuun waa jette ta'uu danda'a gaafa manatti waaman sana ifaa ta'anii
ishii ta'an daanii jedhanii kana itti dallantee gadi baateetu hanga isaan na godhan immoo ani immoo isaan irratti raawwadha jettee gara Abrahaamii dubbii sobaatiin dhufte jechuudha. Abrahaam immoo gowwaadha mitiiree waanuma argi amana dubartii akka barbaaddeettu jechuudha. Ani yeroo tokko beektu korbeessa dhiifama naa godha malee korbeessa re'eenatti fakkaatti meeriin jechuudha. Maaliif bakka obobsaa deema korbeessa re'ee jechuudha. Waanuma argiti bakka waanuma isheen galchiin keessa isa guddaatti, isa xiqqaatti, isa beekaatti, isa wallaalaatti jechuudha. Afaanuma ishee kana bakka banuu jaalatte jechuudha. Iddoo isheetti of qoxxabdullee hin jiru jechuudha. Ruutaa afaan ammoo jechuudha. Hin sobu si jammar waliin lolan buruun argitu guyyoota gabaabaa keessatti jechuudha. Yoo isaan tokko ta'anii dhufiin jechuudha. Isa biraanis daaniin ifaadhaan baay'ee galateeffate baay'ee tokko jechuudha. Sababni isaa iyyuu ifaanii baay'ee nama gaariidha naamina kan inni jedhe jechuudha. Gaarii maasaa yookiin immoo tola isaa jechuudha. Hanga Abrahaam irratti argite ifa irratti hin argine. Kan akka Abrahaam faana nyaattee, Abrahaam faana dhuddee, Abrahaam faana bashannantee, ifa faana bashannan ifaan engadda argite jechuudha. Wanta waliin dabarsitan jiru. Amma guyyoota muraasa wayiitti jajuu dandeessa boodassumatu gadi galabbata jechuudha. Ruutaanis immoo jechuudha asirratti wanti ishiin baruu qabdu jechuudha. Obboleessa koo makataa gaaddisa gosa jettu jechuudha. Isun wala baxxarstan sanadha jechuudha. Isun takkattu maaliidhaati salphattuudhaati belusheef hin taatu ati Abrahaamidhaaf hin taatu maalittiidhaati siin jedhee siin gingilchee kaasanii immoo kaasattanii immoo walitti immoo deebitanii immoo bormuu wal gingilchetanii jechuudha. Kun akkoo sagaagalummaa sadhamu irraati hojiin keessaan gargaaru miti jechuudha. Haa ta'u malee egaa haala sanadhaan akkamittiidhaan teessanii iddoo tokkotti haasoftanii akkasittiin sin arge kan jettu maalidha? Dhuftees maaliif nan gaafanne jennaan iddoo sana dhufuunis nan barbaachisu ture iyyuu. Ani immoo isa sana sin gochuu keessaniidhaa fi ammayyuu dhugaa sin irratti nan baha. Kissichis immoo dagana akka inni eegalamu nan taasisa jennaan. Ani immoo jedhii wajjinumaan hojjanna. Ani immoo maqaballeessituudha jedheenanii sirratti eegala ittiin jechuudha. Ruutaan jechuudha. Hordoftoota maalidha mee dhugaa dubbachuuf? Maalidha dhugaa nama jibbisiisa baay'ee tokko jechuudha. Yeroo muraasaan booddeen argitu. Eegaa turaatuma eegaa isiniin jechuu jaalladha. Ifaan maal akka inni ta'u, daaniin maal akka inni godhu, ruutaa maal akka taatu tokko isaanii turaatuma eegaa meeriin maal akka ishiin gootu jechuudha. Hin argitu tokko hin deebisaa jechuudha. Hunduma caala garuu jechuudha akka ermeellaan argamtu ani kadhata kootidha. Namoonni baay'een jechuudha dhugaa dubbachuudhaa fi hanga boohanii viidiyoo hojjetan dirrasitti jechuudha dhugaa namummaadha. Sila jaalallee Abrahaam taate miti sila Abrahaam qalabatii godheef osoo hin taane dhimma namummaati. Dhalli kun akkamittiin baddi? Sababnoo maalidha? Har'ayyuu ta'eera taanaanii ermeellaan biyya keessaa hin baane Ameerikaan ishiin deemte hin jiru. Isaanuma harka jirti. Isaanuma wajjin hin jirti. Akkamitti guyyaa gaafa inni argee sana ifaan argee sana baduu dandeesse maaltu ta'eetudha akkamittidhaan kan jedhanii baay'ee gaaffii isaanitti ta'ee deebii kan dhabanii namoonni baay'een ni jiru. Hundumattis immoo nama fakkaataan akka kiyyatti fa'i jechuudha. Bilbila yoo geeddaranii akkasuma haasofsiisanii bilbila haasofsiisan sanadhaan jechuudha. Kan biraa ofiisaanii noormaalisa isaan beekan sana qabatanii bilbila haarawaa siimii haarawaa baasanii yoo ittiin bilbilanii fi dhoksan kan jedhu yaada sammuu koo keessa kan jirudha inni kun jechuudha. Sanas haa ta'u kana jechuudha isaan ishee gargaaru bakka ishiin jirtutti jechuudha gaa'ii wanti ishiin goote wanti ishiin jireenya namaa hatti jiruu namaa goote hin jiru. Osoo ishiinis abbaa manaa kiyyadha bakka kootu inni darbeera jettee innis immoo haati haadha manaa kooti haadha mucaa kootitti jedhee tasgabbaa'anii walitti isaan deebi'anii ermeellaan wanti hundi ishiin fiddus tokkollee hin jiraatu garuu akkas hin ta'amne wanti hundumtiyyuu jechuudha gara maleetti deemee jechuudha. Teenyee ilaalla wanta ta'uun siniin jira gooftaan koo sinaa eebbisu eebbifamu bakka jirtanitti.